oduu keenya jalqabaatiin paartiin badhaadhinaa raayyaa miidiyaa hundeessuun duula olola sobaa gaggeessuun biyyattii burjaajeessaa ture jedhame. BBC'n qorannoo gaggeesseera jechuun gabaasa arra baaseen hojii paartii badhaadhinaa fokkisoo saaxileera. Dhimma kanarratti gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu keenya isa biraatiin naannoo Oromiyaatti tibbana walitti dhukaasa raayyaa ittisa biyyaatii fi waboo gidduutti mudateen namoonni nagaa hedduun ajjeefamanii jedhame. Walitti bu'iinsi kun eessaaf eessatti ture? Dhimma kanaaf gama wabootii fi raayyaa ittisa biyyaatii maaltu deebi'ee gabaasa guutuu dhageessu. Oduu keenya isaa xumuraatii fi biyya alaatiin hoogganaan waraana Keeniyaa balaa helikoophteraatiin lubbuu dhabanii jedhame. Hoogganaan waraana Keeniyaa balaa helikoophteraatiin lubbuu dhabuu hordofee biyyattiin gadda guyyaa 3 labsiteetti. Kanaanis alaabaan biyyattii gadi bu'ee fannifama. Dhimma kanarrattis gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa. Akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Hanga xumura sagantaa keenyatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf ammoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu keenya jalqabaatiin paartiin badhaadhinaa raayyaa miidiyaa hundeessuun duula olola sobaa gaggeessuun biyyattii burjaajeessaa ture jedhame. BBC'n qorannoo gaggeesseera jechuun gabaasa arra baaseen hojiiwwan paartii badhaadhinaa fokkisoo ta'an hedduu saaxileera. Miseensonni paartii badhaadhinaa keessumaa kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee duula miidiyaadhaan qindaa'e karaa feesbuukiitiin gaggeessaa akka turan gabaasni kun ni era. Akka gabaasa BBC'tti hojiin damee miidiyaa raayyaa miidiyaa jedhamuun beekamu kana barreeffamootaa fi fakkiiwwan olola sobaa garaagaraa tamsaasuudha jedhama. Akkasumas ammoo hooggantoonni aanaalee magaalattii mootummaadhaaf maqaa gaarii tolchuuf karaa feesbuukiitiin duula gaggeessuu irratti hirmaataa akka turaneera. Hooggansi aanaalee fi caasaaleen achi jalatti argaman gareewwan WhatsAppii fi Telegiraamii fayyadamuun ergaawwan duula miidiyaa tamsaasuu era. Gabaasni BBC kun BBC'n xiinxala kana hojjate ergaawwan karaa miidiyaa hawaasaatiin ergaman hordofuu fi odeeffannoo feesbuukii walitti qabuun akka ta'e BBC'n ereera. Dhimma kana ilaalchisuun dhaabbanni feesbuukii bulchuu Meettaan deebii BBC'dhaaf gama imeeliitiin kenneen akkaawuntiiwwan sobaa fayyadamuun maxxansoonni feesbuukii mootummaa Itoophiyaa irratti yaadota qajeelaa baay'ee ibsan qorannoodhaan akka irra ga'e Meettaan BBC'tti himeera. Akkaawuntiiwwanii fi peejiiwwan yookiin fuulaawwan sobaa sochii kana keessatti hirmaatan irrattis tarkaanfii fudhachuu Meettaan gama isaatiin ni ibsa. Dhaabbanni Meettaa peejii sobaa banuudhaan warri mootummaa Itoophiyaatiin hoogganaman olola sobaa tamsaasaa akka turan dhaabbanni Meettaa kun kaaseetii jira. Paartiin badhaadhinaa gama isaatiin caasaan raayyaa miidiyaa jedhamu tasumaa hin jiru jechuun BBC'dhaaf barreeffamaan deebisaa kennuu miidiyaan kun gabaaseera. Barreeffamoonni fi suuraawwan oduu sobaatii fi haasaa jibbiinsaa jedhamanii lakkaa'aman tamsa'aniiru jechuun kan ibsame tasuma fudhatama hin qabu jechuun waajjirri muummee paartii badhaadhinaa BBC'f deebisaa laate. Baatii 3 dura akka lakkoofsa Itoophiyaa ammajjii 2 bara 2016 guyyaa keessaa sa'aatii 9tti sagalee ergaawwan Abuna Phexros biyyaa baqatan jedhan feesbuuk irratti faca'uu eegalu qorannoo BBC'n gaggeesse kun mul'iseera. Ergaawwan kunneen kan tamsa'an barreessaa olaanaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa Abuna Phexros Finfinneedhaa gara Ameerikaatti imaluu hordofeeti. Gareewwan WhatsAppii caasaaleen aanaa dhaaba biyya bulchuu miidiyaalee hawaasummaa irratti ergaawwan akka faca'uu barbaadan kan raayyaa miidiyaatiif itti erganidha. Gareewwan WhatsAppii kun odeeffannoo sobaa raayyaa miidiyaatiif kennuun gareen raayyaa miidiyaa ammoo odeeffannoo kana feesbuukii fi bakkoota garaagaraatti facaasa. BBC'n gareewwan WhatsAppii kanneen keessaa tokko keessatti miseensota raayyaa miidiyaatii fi aangawoota gidduu ergaawwanii fi ajajaawwan darbaa turan akkasumas ammoo duulaawwan gaggeeffaman hordofaa akka ture ereera. Gareen WhatsAppii kun waajjira paartii aanaa tokko kutaa magaalaa Qirqos waajjira damee paartii badhaadhinaa jalatti kan buludha. Kunis ammoo WhatsAppii ijaaruun gareen kun olola sobaa achitti qindeessee miidiyaatti gabaasa. Ergaawwan miseensota raayyaa miidiyaatiif ergamu kamuu karaa fuulaawwan feesbuukiitiin bal'inaan akka tamsa'uu dammaqinaan qindeeffama. Caasaan keenya qooda hin fudhanne akka hin jiraanne hunduu haa hirmaatu ajaja jedhu qaamota mootummaatiin darbuun ololli sobaa mootummaadhaan akkasii WhatsAppii fi Telegiraamii gubbaatti qophaa'ee miidiyaadhaaf tamsa'ama. Egaa paartiin badhaadhinaa duula olola sobaa gaggeessuun biyyattii haala hin malleen burjaajeessaa akka ture
qorannoon BBC kun ni saaxilama. Daawwattoota keenya qorannoo BBC kana guutuu isaa kan isin biraan geenyu ta'a. Oduu biraatiin tibbana naannoo Oromiyaatti walitti dhukaasa raayyaa ittisa biyyaatii fi WBO gidduutti cime lubbuun namoota nagaa darbaa jira jedhame. Jalqaba torbaan kanaa irraa jalqabee kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti qaamolee nageenyaa mootummaatii fi hidhattoota WBO gidduutti walitti dhukaasuun akka turee fi ajjechaan namoota nagaas raawwatamuu jiraattootaa fi akkasumas immoo dhaabbilee siyaasaa wabeeffachuun BBC'n gabaaseera. Godinaalee Wallagga Bahaa, Shawaa Kibba Lixaatii fi Shawaa Bahaa keessatti bakka adda addaatti walitti bu'iinsi akka ture jiraattoota wabeeffachuun miidiyaan guddichi warra Biriiteen BBC'n gabaase. Godina Arsii Lixaa keessatti ammoo namoonni nagaan miseensa maatii tokko ta'an qaamolee nageenyaatiin ajjeefamuu addi bilisummaa Oromoo ibseera. Ta'iiwwan torban kana keessa bakka adda addaatti raawwataman ilaalchisee jiraattootaa fi aanga'oota dubbisuuf yaallee bakka hedduutti aanga'oota argachuu hin dandeenye jedha miidiyaan kun. Jiraattota dubbisuuf yaallee gariinis yaaddoo nageenyaa cimaa keessa jiran irraa kan ka'e yaada kennuuf sodaachuu ibsa miidiyaan kun. Iddoowwan yaada jiraattota arganne keessaa tokko aanaa Sibuu Sireeti. Dilbata darbee ganama godina Wallagga Bahaa aanaa Sibuu Siree dhiyeenya magaalaa Sireetti hidhattoonni WBO haxxee hidhuun qaamolee nageenyaa mootummaa irratti haleellaa raawwachuu jiraattonni naannichaa himan. Namni nageenya isaaniitiif yaaddoo qaban irraa ka'e eenyummaa isaanii akka hin ibsine nu gaafatan tokko jechuun BBC'n dubbise. Dilbata ganama haleellaa raawwate kana hordofee walitti dhukaasni meeshaa gurguddaa dabalatee gaggeeffamaa ture jedhama. Namni imalarra turan tokko seensa magaalaa Siree irratti rasaasa hedduu arguu dubbata. Rasaasni daandii guutee ture jechuun kan ibse namni kun magaalaa Siree wayita seenan miseensonni waraana mootummaa hedduun mooraa hospitaala Siree guutanii akka arganis himama. Walitti dhukaasa kanaan miidhaan gama lamaaniitiin dhaqqabe maal akka fakkaatu odeeffannoon bal'aan hin bahu. Haa ta'u malee ammoo ta'ii kana hordofee qaamoleen nageenya mootummaa naannoo sa'aa lamaatii fi walakkaatti namoota 12 walitti qabanii ajjeesanii jedha jiraataan naannichaa aanaa Sibuu Siree. Namoonni ajjeefaman 11 guyyaadhuma dilbataa sana boolla sadiitti awwaaluu ibsa namni kun. Namoota 4 boolla tokkotti, namoota biroo 4 ammas boolla tokkotti, namoota biroo 3 ammoo bakka tokkotti awwaallee jedhu. Ajjechaan kun ganda lalisaa bakka mootoo jedhamuu fi magaalaa Siree irraa kiiloomeetira 5 fagaattee argamutti raawwachuu hima namni kun. WBO'n jalqaba qaamolee nageenyaa mootummaa erga haleelee baqatee boodaadhaa jedha. Ajjechaan namoota nagaa irratti kan xiyyeeffate. Namoonni ajjeefaman marti dhiira akka ta'anis dubbata namni kun. Dhimma kana irratti miidiyaadhaaf dubbachaa jiraachuu isaaniitiif yaaddoo guddoo akka qaban kan himan namni kun isinitti himuu keenya waan du'a filannee nutti fakkaataa jechuun yaaddoo isaanii ibsatan. Oduu keenya isaa xumuraatii fi biyya alaatiin. Hoogganaan waraana Keeniyaa balaa helikoophteraatiin lubbuu dhaban. Hoogganaan waraana Keeniyaa Jeneraal Francis Omondi Ogola balaa helikoophteraatiin lixa biyyattiitti guyyaa kaleessa sa'aatii booda lubbuu dhabuun isaanii gabaafameera. Oduu kanas pirezidaantiin biyyattii William Samuel Ruto kaleessa galgala mirkaneessaniiru. Jeneraal Ogolaan miseensota waraanaa 11 biroo wajjin helikoophitera kanaan imala kan turan yoo ta'u isaan keessaa 2 qofaatu lubbuun oole. Pirezidaanti Rutoon balaan kun guyyaa kaleessa sa'a 8:20 irratti mudatee jedhan. Humni qilleensa Keeniyaa garee sababa balaa kanaa qoratus akka bobbaasee himan. Helikoophteriin kun balaan kan mudate bulchiinsa Elgeyo Marakwet yoo ta'u magaalaa guddoo biyyattii Nairobi irraa kiiloomeetira 400 fagaattee argamti. Karaa kaaba lixaatiin garee lubbu baraartoota iddoo balaan kun mudatettis akka ramadaman pirezidaanti Rutoon ibsanii turan. Jeneraal Ogolaan bara darbee ture ebla keessa pirezidaanti Rutoon koomaandara humna qilleensaatii fi hoogganaa itti aanaa waraana biyyattii taasisuun kan mudan. Francis Omondi Ogola balaa helikoophiteraa kanaan lubbuu dhabuu hordofee biyyattiitti gaddi guyyaa 3 labsameeti jira. Biyyattiin guyyoota 3 kana arra irraa jalqabdee alaabaa biyyattii gadi buustee fannisti. Hoogganaa waraanaa kun cimaa akka ta'e pirezidaanti Rutoon kaasuun akkasumas ammoo nama kutannoodhaan hojii isaa hojjetu akka ta'e himan.